Firaakoo eenyudha jettee maqaan miisii keetii? Miis Leelloodha? Egaa baay'ee si galateeffanna Leelloo egaa miisiin baay'ee galatoomiisa dhugaa. Qabxiin firaa keenyaa qofaa keenya akkasii fiddu gochuu hin dandeenyu. Tumsi keessanii baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee jechuun baay'ee sitti gammadeera. Egaa. Yeroo baay'ee barsiistuu qaxalee akka isheen taate hin dubbatti. Mucaan kee irra baate. Mucaan kee carroomtu isa dhugaa. Maaliif situ qayyabachiisa. Amalli keellee isa dhugaa akkaataan taa'umsa keetii. Taa'umsa moodelii teessaati isa dhugaa. Isa namni tokko tokko of gatee taa'u miti akka of qabime tasgabbaadhi. Firaan illee dhugaa dubbachuuf barattu baay'ee qaxaleedha. Natti baate? Barumsa isheettis amalli ishees natti baate. Dhugaa mucaa baay'ee jajamtuudha. Baay'ee natti baate isa dhugaan jedhaan yeroo baay'ee mucaan kun gaafa dhalatte kaasee yeroo isheen dhalatte miixuu cimaadhaan godhadhe dhala koo kan. Eenyutti baate laata jedhutu baay'ee na yaaddeessatu. Waa beekaa biras deemeera. Badhaman hin gaafatin hin qabu. Doktaricha mataasaa gaafadheera. Eenyutti baatisa jedhu halkan guutuu irra fina bo'aan bulanan ati warraa koo as jirti ragaadhaan irrafti illee isheen eessaa of beektii miti halkan kana ka'een bo'an isheen irrafti an ka'ee mana keessa deemaan bo'o eenyutti baati laata mucaan kun kan jedhu amma waggaa afuritti haadhuma isheetti baate itti himnan dhageessu itti haasofna hin hubattu tokkoof tokko itti himnee adda baafachuu dadhabdee isuma mana barumsaa galchinu anatti baate akkas hin gorte akkasii ibsattee machi gorte anatti isa baate barumsatti si jabaatte nan qonxatti nini anaasaa rakkoo yeroo dheeraa naasuu. Barattuu jabduudha dhugaa. Amma yaadadhu keessatti guyyaa tokko duwwaa anatti fakkaata kan isheen booddeetti hafte malee. Isheetti baate isa mana barumsaa hafanii haadhatti baate. Baay'ee galatoomii jechuun waan ansii godhuun qaban mucaa koo akka mucaa keetti barsiisuu kee fi jechuun barsiistuu qofa miti akka haadhaattiidha kanati mucaa koo duukaa dadhabdee jechuun. Anillee baay'een gammada mucaa kana fakkaattu amala kana qabdu barsiisuu kootti isinis galatoomaa gahee guddaa qabdu maatiin baay'een isin galateeffadha. Xiqqoo miira keessan galeen waa'ee barsiistotaa yeroo yaadu. Garaa kootu dammoo ga'a. Onnee kootu na raafama. Firuu kootu na kirkira Leelloo. Isa dhugaa kan kee immoo baay'ee jechuun laphee na tuqee eessattan si beekaa kan jedhu. Egaa dhala callistee godhatta malee abaluutu na barsiisaa jettee dhala godhattu. Amma garuu Leellootu na jira jedhee dhala 3-4 godhachuu nan danda'a. Yeroo si jedhu sitti abdadhee isheetu jira ishee barsiisa. Ijoolleen koo hin badanii karaarraan ka'an jedhee barsiisotni akkasii jiru. Maatii caalaa barsiistonni mucaatti siqan jiru. Mucaa caalaas immoo barsiistonni maatiitti siqanis jiru. Egaa kanumaaf jedheen firaa koo kanarratti baay'een investi godha. Haadha irratti horiidhaan firaa koo immoo sammuudhaan investi godha. Sa'aatii 24 qayyabachiisa firaa koo dhugaa dubbachuu fi abbaa dhaabanii sobanii. Ana moo maamiitu irratti qayyabachiisaa firaa koo? Maaliyaa? Ada firaa? Akka firaan akkan taate? Firaan nu boonsite ammas. Dabarte? Tokkoffaa baate. Isaan kootii maqaa masaatu diinatti ta'e. Maali? Marsanii kuffisan anko. Marsanii marsiimoo hin jedheen. Marsanii kuffisan isaan kootii. Maali? Ofumaan qarshiitti baasan. Beekumsa argataa jedheen itti ergee. Laallaan immoo nama gootan barbaadan manni barumsaa sun. Goota dhimma isaan qaban. Ana lammee qannaqeen. Ana lammee qannaqee nureebee nu rukutee dhagaa darbatee. Isumaan rakkoon qabu namni dogoggora isaarraa sin barata of sirreessitamee. Barsiiftuun isaas jirti egaa. Waa'ee isaa haasa'uu sin dandeessi egaa. Maal argeen anis argee man dubbachuu barbaade. Maal mana isa kufee dhaqaniiru. Dhaqaniiru akka waa jiruwan yeroo man dhufee isaan asitti argeen bare. Abdii.
Silaas mana sako fedda qama. Jajjabeessuuf. Amma sako darbe bira maala jidaqu darbeeroo gammadeeroo maatiinuu gammadaayira. Abdi adaraa waaqa. Sagalee keessa akka balbala cufamaa jiru. Waayee kana. Dhageenye. Inuma nuuf firee maa dhugaadha manime. Gaafuma sagalee kana dhaga'u irri baay'uu na jeeqa yaadannoodhaan iyyuu. Amma immoo siitii sagalee kiilolee sagalee boleettii keenya keessaa burqu kanatu dhageenye. An dhugaa dubbachuuf ergiin sagalee ishee kana dhageeti sirbuma biyya lafaa kana na jibbisiise naa. Sagalee ishee rikoordii godhadheen dhaggeeffachaa deema kanaa booddee ergoonidha. Nan jibbeem sirba. Dhugaanis ni jedhama dhugaa. Maal sagaleen akkas bareeda. Galatoomi. Akka riyyaa isaatii fuudhee naman ta'u mana ni ijaarratu. Marsiimoo himoo? Shaafeen akka halaleedha. Manarra namaarra deeme tokko kana nagartee sagaleen isaa akkasii sagaleen ishee akkasii. Kana nama dinqisiifachaa oola. Egaa dhugaa dubbachuuf sagalee nama jaallatanii dhaga'uun baay'ee nama marara jechuun baay'ee anamma yeroon jalqaba haadha firaa kanaa wajjin jiraachuu jalqabee ganama ka'een ishee of biraadha. Maal gooti isheen amaleeffannaa tokko qabdi 11 walakkaatti kaatee utuu biiftuun hin bahin kaateetu sirba Adam Haruun kana sirbiti ganamaan. Asaabalee. Kan Dr. Ali Biraati kun. Achiiti yaani yeroo isheen wallistee kaatu kana yeroo hojii deemuuf ka'u simbirroon mukarra harcaatee akka jirtutti duutuu isheetu karaa. Amma bariiteenis akkuma kana. Iis bariitee eekame guyyaa tokko hundi nan eekame hundi dugda kana godheen lafa buuse. Bariitee. Dibattee lafa dhooftee marsii moo'achi narkutu daktarii fudhatee natti darbatu. Ijaan inni eekame dhiisedhe. Ijaan inni eekame nan kenne immoo ka'u dugda kun arguttee lafa neen. Lafa dheen of wallaale. Of sana of wallaalu. Ofin bare muno ka'u na bira boojitoo jira. Boojitoo? Boojitoo jira. Maaree boojitoo marqaa. Kas ilaaleen bariitee manna dheedheen dhiisee sokkeega. Kun hundumtuu sagalee irraa ka'e. Sagalee irraa ka'e. Sagalee irraa ka'e. Ilaamee maaloo. Fiilmii hororiif seenaa ciiggaasisaa. Gurra waa ciu nama godhu kana maaloo ishee bukkeetti naa seenaa gaa'ela jibbitii maaloo. Walajjeesuu dandeessu sin manatti garuu utuu hin baafnu ta'eeti uummata gidduutti natti tolan. Anumtu baay'ee natti jijjiiramte ati isa dhugaa dubbachuuf miis shaafeen akkasin turre. Baay'ee namatti tola. Lubbuun kee nagaa isheeti? Lubbuun koo nagaadha waaqayyoof galatu lubbuun na keessa jira maalan ta'a kunoo nan argan hafuuran baafadhaa. Lubbuun koo nagaadha waaqayyoof galatu lubbuun nu keessa jira kunoo. Ta'u gaa. Didamee? Didameera. Maal godhu? Ani gaa dhugaa dubbachuuf akkaataan barsiisa ishee baay'ee natti tole akkaataan dubbannaa ishee. Barsiistuu gaariidha. Namoota tokko illeetu barsiiste dhugaa dubbachuuf. Kutaa amma meeqaatti barsiistati? Maal dandeessi 12 barsiistii isheen beekaa amma gad of deebiste malee. Akkasii. Gad of deebiste malee amma 12tti ani mee dhugaan siin jedha. Dhalooti naannoo kun jiru si qofatu barsiisuu qaba kan jedhuun qaba jennoo. Walittan sii qaba ijoollee mee kana irratti galmeessiiti bilbila kee. Isa booda isheen barsiistu dhaloota kana dhugaadha. Abarsiistu mitiidha. Wayyoo akka yaada keessanitti. Dhashite abarsiiftu hankeenyoo lafaan dhaanii haadha firaa sin baga milkooftani. Baga milkooftanii. Tolaansiif gammadu. Maal godhu gaa waa'ee mursiimoo. Gaafa akka keessanii waa kennuu jalqabnu immoo nu sin milkoofna hin darbu ijoolleen keenyas. Dhiisisa miti lafa barumsaa matta'an hin jiru mutuu matee iyyuu. Maal ilmi kee ayyama konkolaachisaa maalii fudhata matta'aa maalirraa fudhattu? Dhiiguma isaa jibbu ankoo. Ankoo dhiiguma isaatuun tolfu. Egaa maal godhu miti ilma abbaa madhaale gubbaa maa dhufe hangaruu baay'ee gammadaadharra. Waan fedhe yoodhaan jettan iyyuu gammachuu guddaan qaban. Dhugaanis ni jedhanii gammachuu guddaan qaban. Iddoo irratti qabdan isin bahuu dandeessu. Eenyu? Iddoo irratti yoo qabaattanii. Mana keenya. Mana keenya baana? Mana keenya. Moo baanure? Ilaame jireenya koo keessatti waan sadiin irratti taa'ee yaadne. Inni tokkoffaa maalii jettudha? Inni tokkoffaa maali? Inni tokkoffaani dafee miilee irra taa'an seenan yeroo natti fudhatin seeti koo waggaa 22tti xobbeettan miilee irra taa'ee yaadne dhugaa dubbachuufi. Inni lammaffaan hoo jettudha? Tole. Inni lammaffaan immoo biyyuma kana keessa nan jiraadha yaadne gaafan guddadhu umurii kanatti guyyaa tokko siin jedhamu dhugaa biyya kana keessa jiraadha yaadne. Inni sadaffaan hoo? Inni sadaffaan immoo dhugaa sitti dhagaami malee an barsiistuu markan bu'adhee yaadne dhugaa dubbachuuf. Barsiistuun fuudhaatti immoo abjumatti yaadeen beekon. Waan sidii waan barsiisota man jibban ijaanuun jaalladha. Maaliif? Abbaa koo faadha koo taansee kan harka narratti kaase yeroo jalqabaaf barsiistuudha. Tarii gaarummaadhaaf taasisuu hin hubanne malee gaarummaadhaaf ta'a. Lakki kan koo gaarummaaf miti ajjeechaa maaf ture. Ajjeechaa maaf jedhamee inni na deemu kutelleeti. Waan sidii buu
abjuudhaan ijoollee durbaa gaa'oon uffatan baay'ee argee isa keessaa immoo situ ifeenatti mul'ata beektaa an kan jedhume namni jira moo si faana Namni illee ni baari. dhugaa ta'e hirrimo jechuun jaalala waan akkas akkasii Jaalallee yeroodhaaf hin qabu garuu gara fuulduraatti. Atoo hin qabdu? maal jaalallee moo Hiriyyaan qabdu? dhugaan qaban ani biizinesii kana nariyaa beektaan an lubbuun koo biizinesii godhana ganamaa galgala biizinesii miiliyeenan gaggalagalchaa lagatiin ta'eef sitti mul'atanii baay'ee egaa albaay'ee gaafa wayii miiliyoonota gaafa taatu kana faana taatu siree gara fuulduraatti sii gala yeroo sana malee yeroo akkasii qabu garuu yeroo keessaa sun hin qabu kanaaf Malee hiriyyaan qabdu? hin qabu tasuma yaadee moo beeku Akkaamayyuu moo? gaaffii majaalalaa dhiyeessee beeku Kakkaawaa yaaddees hin qabdu? baay'ee ijoolleen naa dhiyeessanii ijoolleen durbaa baay'ee naa dhiyeessu waan sirrii an garuu reject hin godhan albaay'ee. Tole shaafeeni har'a daqiiqaa 22 guyyaa fatteeti yeroo hojii seente. Walaan bootaa gara 30tti dhiifama. Akkasitti sinaariyaan akkasitti walii wajjin itti fufuun ifate. Rakkoon qabu gaafan ba'uuni daqiiqaa 22 achi buta malee wal arguu biran geenyu maal. Haa ta'u gaanna ta'u eda maal yaadaa ture beektaa jiituun isa waa'ee barumsa firaa kana ilaaleeni garaagarummaa firaa fi marsiimooyee kanatu baay'ee garaa kona jeeqe. Akka furtuutti immoo maaliif wanta kana stadiin goona jedhee yaada. Baay'ee yaada gaarii. Jechuun afaanuma Oromoo naasofnu rakkoo hin qabu. An kan maa beekumsa baqattu baqattanii jalaa ba'uu dandeessanii. Beekumsa baqanna miti siin baqanna isa beeka jedhu baqachuudha. Beekumsa caalaa nama beekaa baqachuu wayyaal tokko tokko. Kanaaf iyyuu akka goonu qulqullinni barnootaa kun eessaa ka'ee garam deemaa jira maal ta'a maatii bira moo barsiisaa bira moo eenyu bira rakkinni isa jedhutu irratti diskas goone ni yaade. Yaada gaariidha. Yaada gaariidha. Yaada kun fudhattu moo ishee irraa jalqabna? Ladies first. Egaa ani rakkinni isaa eessa jira yoo naan jettani? Ladies first hin jedhe ladies kan warra shamarantu jalqabachuu kooti. Naa galeera. Beekumsa maa baqattaati shaafe? Naa galeera. Akkas. Dhugaa dubbachuuf egaa haala baruuf barsiisuu biyya kanarraa xiqqoo fagaadheera. Garuu akka yaadutti I think maatiinis shoora mataa isaanii yoo qabaatan iyyuu haalli barumsi biyyi keenyatti kennitu kun baay'ee fooyya'uu qaba jedhee yaadaan akka kootti. Sana booda immoo hordoffiin maatiin ijoollee isaanii irratti godhan immoo haala kamiin jira isa jedhus immoo gadi fageenyaan irratti haasofneeti. Atoo maal yaadda? An kan yaadu amma jalqabarratti kan isin kaastanii maatii bira moo barataa bira moo barsiisaa bira moo jettan an garuu barumsuma biran jedha rakkoofsisa. Barumsichuma biraadhaan jedha rakkinni. Maal godhe barumsi? Barbaachisummaa masaatu natti mul'anneera barumsumti kun. Amma bara kana money is very important itti faranjiin gaafa dubbattu yoo beektu ta'e. Maaloo? Money is very important. Money jechuun manii. Money. So money. Diyaa baay'een qaba nama dhaggeeffatu nabe malee. Barumsi kun inuma barbaachisuudha akka yaada kootiitti. Barumsa amma 12tti barachuurra TikTok irratti followerii 12,000 qabaachuutu caalaadha kan yaadi koo gabaabaa. Dhalooti barumsa irratti bobba'e utuu achi dhiisees gara TikTok kanatti bobba'e sooshaal miidiyaa irratti bobba'eeti tarii firii gaarii hammannaa laatan jedhan. Ilaamee shaafee isa nama jedhu kanas baratanii hojjechuun hin danda'ama. Tole namni baratees sooshaal miidiyaa kanas hojjechuu danda'a daldala kanas hojjechuu danda'a. Eenyu amma nama hin baranne nama iddoo guddaa ga'e eenyuun beektati. Beekan. Ifama. Abdii. Abdii kan. Dhugaadhaaf abdii tuffanna malee iddoon ni jiru moo isiniinis nuti sumatu nu qallabaara. Barateera kutaa jaatti dhiise amma olii keessa jira mana isaa jirra waa tokko yoo ta'e isa nu qaqqaba. Utuu sadiifaa barate immoo iddoo guddaa gaa'ee jaaga'uu isaatu yuusa qabeen jedhan akka yaadaatti utuu jaan geenye ta'e sadiitu utuu dhiiseera ta'e ifaan jedhan dhugaadhaaf. Anamman 12 yuunivarsiitiidhaan digiriidhaan beeni kaaffee keessa dafqa koo xuruurfachaa beeni beekumsi koo dandeettii kootu as na fide. Beekumsa. Ofirratti hojjechuu kootu. Just I am really ofirratti hojjedhan baay'ee waan ofirratti hojjedha laala. Huutee nama qabdi ingiliffii tokko nan hubadhan isa dhugaa. Namni tokko hin jedhan amma wadaroon of ajjeesu jecha ingiliffaan of ajjeesuu danda'a jedhee. Tole gaabdii gaaffii tokkoof si barbaanne deebiidha ati nu laattu akka mi'a dheedhiitti nu gargaara.
qorannoo keenyaaf jechuudha. Kanaafiyyuu gara gaaffii keenyaatti kan dabarru ta'a. Isa dura garuu adeemsa akeekkachiisa waan fakkaatu waan hin dabarsuun qaba. Kan nuti as teenye xabaaf osoo hin taane hojiifidha. Kanaafiyyuu gaaffii nuti si gaafannu fuulduratti nu deebista. Bira naannaa ooluun legeellaguun hin barbaachisu iddoo kanatti. Dhugaa dubbachuu. Marsiimoo yoo mucaan koo akkas ta'e yeroo darbe na tumanii. Nareebanii. Waan akkasii dhagahuun barbaannu hin ta'u taanaan hin ta'u hiyyoo jette taanaan gara tarkaanfiitti deemuu dandeenya jettee gaaffii gaafatamtee fuulduratti nu deebista.